بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ثم ما بعد. Obboleeyyan, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bakkuma jirtanitti nageenyi Rabbi سبحانه وتعالى isin bira haa jiraatu jecha, kuni dhaamsa gabaabaa gartee Qur'aanaa fi hadiisa irraa lubbuu tiyya yaadachiisaa isiniifillee dhaamuu barbaada. Duba dhaamsi keenya, wanti mata dureen keenya guyyaa arraan tanaa irraa waliif dhaamnu, مفهوم البركة في القرآن الكريم. Barakaan Qur'aana keeysatti gartee maal fakkaatti? Barakaa Qur'aana keeysatti Rabbiin سبحانه وتعالى dubbate tana jiruu teenya keeysattoo akkamitti gartee barakaan nuuf arkamtii waan je'u, dhaamsa gartee qabxiilee adda addaa Qur'aanaa fi hadiisa irraa wantoota jiruu teenya barakaa nuu godhan ka wajji laaloo taatu. Obboleeyyan kiyya, dura irratti barakaa jechuun maal jechuudha? Barakaa jechuun Rabbiin سبحانه وتعالى waan takka keeysatti khayrii, toltuu barbaaduudha. Eegana ammoo toltuun sun gartee akka dawaamtu, akka turtu Rabbiin سبحانه وتعالى siif barbaaduudha. Kun maal je'ama? Barakaa je'ama. Duba Rabbiin waan tokko keeysatti Rabbiin سبحانه وتعالى toltuu kaayee, toltuun sun gartee akkasirra turtu godhee, Rabbiin سبحانه وتعالى waan tokko sii jaalachuun barakarraa hidu. Obboleeyyan kiyya, wantoota gartee yoonii fi nuti goone jiruu teenya gartee barakaa nuuf godhantu jira. Duba fakkeenya gabaabaa jiruu teenya keessatti barakaa hubachuudhaaf fakkeenya gabaabaa tokko olii goona. Duba fakkeenyi gabaabaan gartee saree fi re'ee irratti waliif goonee haa laallu. Fakkeenyaaf, re'een guyyatti gartee takka dhalti, takkaahuu lama dhalti. Yeroo dhaltutti, عفوا, guyyarra osoo hin taane, yeroo dhalturraa takkaahuu takka dhalti, takkaa lama dhalti, yoo guddate sadi dhalti. Duba yoo akkam guddate afur dhalti re'een. Sareen immoo gartee yeroonii fi dhaltutti ji'oota gartee muraasa keessa dhalti. Akkuma re'eetti immoo isiin taraa takkatti gartee jaha dhalti, yoo feete saddeet dhalti. Immoo yoo isaan lameen kana kalaallu taate, re'ee gartee ilmi namaa hedduutti haajama, guyyarraa gartee miliyoona hedduutu qalama re'een. Saree immoo nama qalatuun agartu. Akkasuma wajjiin immoo jiruu tana keessatti takkaa magaalarraa sii gartee re'een dhabamte jedhamu dhageesse? Duba gartee barakaa jechuu waan Rabbiin سبحانه وتعالى akka gartee heddummaatu barbaade, waan gartee ati waa garii sii galuu dhabuutu danda'a. Duba tana barakaa jechuun saree namni qalatu hin jiru, namni gartee itti haajamullee hin jiru, waan gartee muraasumaaf yoo taate malee hin nyaadhamtus. Re'een garuu guyyarraa miliyoona hedduutu qalama, ka gartee baay'inaan dhalatullee silaa sareedha. Gartee fakkeenya gabaabaa kana keessatti wantoota gartee amma booda dubbannu keessa fakkeenya nuuf ta'a. Duba barakaan amma booda irraa dubbannu jiruu ta'e keessatti Rabbiin barakaa sii godha yoonii fi wantoota kana kadalaydu taate. Duba wantoonni kuni akkuma fakkeenya ammaan tana laalle irratti من أمور الغيبيات, waa garii Rabbiin سبحانه وتعالى barakaa keessatti godhee ati immoo hin beeytu. Waan san maal faadha dhiroo? Mee takkaa fi lama jennee qabxiilee wal duraa duubaan haa laallu. Na waliin tura, obboleeyyan kiyya. Kaduraati, wantoota Rabbiin سبحانه وتعالى barakaa gartee jiruu teenya keessatti ittiin argamsiisu, هو البسملة وذكر الله. Waa hunda jalqaba, waa hundaatuu bismillah jettee jalqabuudha. Waa hundaahuu maqaa Rabbiitiin سبحانه وتعالى jalqabuun kee wantoota san gartee barakaa akka qabaatu Rabbiin سبحانه وتعالى taasisa. Fakkeenyaaf, namni tokko yoo yeroo fi mana isaa seenu, akkasuma immoo nyaata nyaatu, yoonii fi bismilla je'ee ka mana seenu taate, bismilla je'ee ka nyaata kana gartee jalqabu taate, shayxaanni akka isa wajji hin nyaanne Rabbiin سبحانه وتعالى isaaf godha. Nyaanni keetuma qofa, manninis manuma kee qofa ta'a. Duba حديث gartee ergamaan Rabbi عليه الصلاة والسلام في المتفق عليه من حديث جابر بن عبد الله رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم يقول، ergaan Rabbi ni je'e: إذا دخل الرجل بيته، gurbaan hoggonii fi kara mana isaa seene، فذكر الله تعالى عند دخوله، yeroonii fi kara manaa seenu yoonii fi Rabbi سبحانه وتعالى yaadatee Rabbi dhakkaree، وعند طعامه، akkasuma immoo mana seenee yeroo fi nyaata nyaatu gartee yoo bismilla je'ee maqaa Rabbi سبحانه وتعالى dhawe، قال الشيطان لأصحابه. Sheyxaanni garee isaatiin ni ja'a, Laa mabiita lakum walaa ashaa'a, Arraan tana bakki bultanillee waa isiniif hin jiru, hiraanni nyaattanillee waa isiniif hin taane. Ee, sheyxaanni akkuma waliin beeynu nu waliin gala. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jiruu isaanii gartee waliin sharraki, deem wajji jiraadhu je'een. Yooroonii fi nuti gartee immoo Rabbii keenya subhaanahu wa ta'aalaa zakkarree, waa hundaahuu bismillah jennee jalqabnee, inni gartee jiruu teenya keessatti hin sharraku duba. Tokkoon keessan yeroonii fi kara mana keessan seentan yoo bismillah jettan sheyxaana ofirraa hambistan alatti. Yeroonii fi gartee nyaata nyaachuuf jalqabdan bismillah yoo ka jettu taate, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nyaata san gartee akka sheyxaanni si wajjin nyaanne godha duba. Ahaa. Tanaafuu jiruu teenya keeysatti bismillah jennee waa hunda jalqabuun sheyxaana jiruu teenya keessaa baasa dura irratti. Sheyxaanni bahee jechuun gartee maatiin khilaafa yeroo hedduu wal dhabbiin maatii mana keeysatti wanni tahu sheyxaanaan nu wajji galaa jira obbaleeyyan kiyya. Sheyxaanaatu gartee jiruu teenya keeysa sharrakee jira. Tokkoon keeysan yerooniifi gama hirribaa deemtan yerooniifi zikrii akkanaa jettan sheyxaanni gartee isinirraa deema. Hadiisa hedduu keessa Nabiin aleyhi salaatu wassalaam nuuf dhaaman. Fakkeenyaaf Suuratul Baqara yooroonii fi Qur'aana gartee Suuraa Baqaraa mana tokko keessa qara'ame gartee sheyxaanni guutumaa guututti mana san irraa deemaa jee duba. Zikriin Rabbii subhaanahu wa ta'aala akkasuma immoo waa hunda gartee bismillah jennee jalqabuun wantoota jiruu teenya gartee barakaa itti godhan irraahi obboleeyyan kiyya. Nabiin Rabbii aleyhi salaatu wassalaam hadiisa fil muttafaqi aleyhi ta'e keessatti an Abi Muusa al-Ash'ariy qaala qaala an-nabiyyu sallallaahu aleyhi wasallam ergaan Rabbii ni je'e mathalu alladhii yadhkuru rabbahu walladhii laa yadhkuruh kamathali al-hayyi wal-mayyit inni gartee Rabbi isaa yaadatee Rabbi isaa dhakkaruu fi inni gartee Rabbi isaa quba hin qabne Rabbi isaa irraanfate akka nama lubbuun jiruu fi akka nama du'eeti ja'a Ergamaan Rabbii aleyhi salaatu wassalaam. Haala gartee ati dhikriirraa fagaatteen, haala Rabbii kee dakkaruu lakkifteen fakkiin kee akka nama gartee du'eeti duba ati. Osoo lubbuun jiru akka nama du'eeti duba. Nama Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa irraanfate Rabbiinis isa irraanfata duba. Nama Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa irraanfate Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa saahiba isaa jiruu fi jireenya keessatti namni isatti sharrakee isa waliin jiraatu sheyxaana Rabbiin isaa godha duba. Nuqayyid lahu sheyxaanan fahuwa lahu qariin gartee sheyxaana shariika isaa goona jaa jiruu isaa keessa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Tanaafuu jiruu tee keessatti yoo ka barakaa barbaaddu taate. Yoonifi gartee Rabbiin waan sii kenne keessatti nagayaan akka si tursiisu barbaadde zikrii waa hundaahuu bismillaah jettee jalqabuu maqaa Rabbiitiin akka hin irraanfanne ka duraa. Qabxiin lammaffaadhaa yeroonifi nuti gartee qabxii tana goone Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jiruu teenya keessa barakaa godhurraa ka lammaffaadhaa al-iqaamatu salaati alaa. Qabxiin lammaffaadhaa wantoota yorooniifi nuti goone Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jiruu teenya keessa barakaa godhurraa iqaamatu salaati alaa waqtihaa salaata yeroodhaan gartee gadi dhaabdee salaachuudha. Salaata shanan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sadi halkan keessa lama immoo guyyaa keessa dirqama nutti godhe kana Rabbiin akkuma godhe sanitti yeroo isiitti salaachuudha duba inna salaata kaanat alal mu'miniina kitaaban mawquutaa. Salaanni gartee waan yeroodhaan walitti hidhaa tahee jira ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Ragaan keenya gartee yeroonii fi nuti salaata yeroodhaan akka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa barbaadu yoo ka salaannu taate Rabbiin jiruu teenya keessatti barakaa godhuu ragaan keenya jecha Rabbiiti subhaanahu wa ta'aalaa. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa guddatee ol ta'e akkana ja'a wa'mur ahlaka bis-salaati wastabir 'alayhaa Aboo salaatatti ganda kee maatii tee ajaji, isaan kana galtee salaata irratti isaan tiiysi. Hii, yoroonii fi ati kana goote, laa nas'aluka rizqaa, nuti gartee akka nu soortu sin gaafannu, nuti rizqii sirraa hin barbaannu, nahnu narzuquka, nuti immoo si soorraa, yeroonii fi ati gartee salaata kee tiiyfattee, maatiin tee akka salaata irratti tiiyfattu goote, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa soora isaa biraa tahe Rabbiin sii kenna. Wal-aaqibatu littaqwaa Booddeen gartee waa hunda keessatti milkiin nama Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa sodaatuuf tahe ja'a Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa. Akkasuma immoo haafidhuu ala salawaati wassalaatil wusxaa Aboo tiiyfadhaa, salaata keessan shanan irratti tiiyfadhaa, wassalaatil wusxaa, salaata jiddu galaatirrattillee tiiyfadhaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nuun ja'a. Waquumuu lillaahi qaanitiin, haala gartee Rabbii keessan sodaattaniin. Rabbii keessaniif dhaabbadhaa salaata ja'a. Salaanni wantoota gartee yeroonii fi yeroodhaan salaatte, yeroo isitti salaatte, wantoota jiruu teenya keessatti barakaa nuu godhan irraahi, obboleeyyan kiyya. Qabxiin sadaffaadhaa, wantoota yeroonii fi nuti goone Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jiruu teenya keessa barakaa nuu godhu, qiraa'atul Qur'aan. Qur'aana Rabbii, jecha Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa guddate ol tehe dubbisuu, qara'uudha duba. Maal jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa? Alladhiina aataynaahumul kitaaba yatluunahu haqqa tilaawatihi. Isaanowwan nuti gartee Qur'aana kana isaaniif laanne ni dubbisan, ni qara'an Qur'aana kana haqqa tilaawatihi. Akka gartee inni haqa godhatutti Qur'aana kana dubbisanii. Ulaa'ika yu'minuuna bihi. Isa kana gartee warri itti amane Qur'aana kanatti isaannan kana. Waman yakfur bihi, namni gartee immoo Qur'aana kana hin qaraane, itti gartee mormee itti kafre, fa'ulaa'ika humul khaasiruun, warri khasaare isaani ja Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. Hadiisa keessatti ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam maal nuun jaa? Iqra'ul Qur'aana, Qur'aana qara'aa, fa innahu ya'tii yawmal qiyaama shafii'an li ashaabihi. Qur'aanni guyyaa qiyaamaa nama isa qara'uuf gartee haala magantaa dhaabbatuun dhufaa. Hadiisa biraa keessatti ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam, iqra'uu suuratul baqara, keessattuu suuraa baqaraa qara'a, fa inna akhdahaa baraka, suuraa baqraa qara'uu qabachuun barakaadha jee nabiin alayhi salaatu wassalaam. Qur'aana akka walii galatti qara'uun barbaachisa. Keessattuu gartee suuratul baqaraa qara'uun, fa inna akhdahaa barakaa jedhe. Suuraa baqraa qabachuun barakaadha. Wa tarkuhaa hasrah. Isii tana lakkisuun immoo sheenaadha. Walaa tastaxiicuhal baxalah. Gartee warri sihrii dalagullee isii tana hin dandahanii. Ay as-sahara, warri gartee sihrii godhullee suuraa baqraa hin dandahanii jee ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Jiruu tee keessatti sihrii, ija namaa, sheyxaana, wantoota gartee gufuu gufaata ilma namaatti tahu kana hundaahu jalaa bahuudhaaf suuraa baqraa qabachuun, suuraa baqraa qara'uun wantoota gartee sihrii fi sheyxaanaa fi wanni hundinuu akka si hin dandeenye godhan irraahi duba. Yaa obboleessa kiyya, yaa obboleettii tiyya, yaa nama na dhagahaa jirtu, mana ati amma keessa jiraattu kana keessatti mee umrii hanqa jiraatte kana keessatti Qur'aana suuraa baqraa yeroo takkallee taatu qaraatee khattamtee ni beeytaa? Suuruma baqraa qofa yoo ka qaraatu taate, maasha Allah, itti fufi. Yerooni yooniif qara'utti hin jiraanne immoo koottu suuraa baqraa qara'i. Wanti jiruu teenya keessa gartee afaan itti wallaalleef, wanti Rabbiin jiruu teenya keessaa barakaa fudhateef, yeroo teenya keessaa barakaa fudhateef, nutiitu qabxiiwwan ammaan tana dubbachaa jiru kanarraa fagaate duba obboleeyyan kiyya. Haa deebinu gama Qur'aanaa. Qur'aana haa dubbisnu, keessattuu suuraa baqraa qara'uun wantoota jiruu teenya gartee barakaa nuu godhan irraahi, obboleeyyan kiyya duba. Kan sadaffaadhaa, kan afraffaadhaa, taqwallaahi azza wa jalla. Sodaa Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa qabaachuudha. Rabbiin keenya guddatee ol tahee maal ja'a? Walaw anna ahlal quraa aamanuu wattaqaw. Odoonii fi warri gandaa, ormi gandaa kuni gartee Rabbitti amananii Rabbi isaanii sodaatanii, Lafatahnaa calayhim barakaatin minas samaa'i wal ard. Barakaa samiin qabdullee gartee isaanii roobneeti, ta dachiin qabdullee gartee meyra isaanii baafna, barakaa samii fi ta dachiillee isaanii buufna, ta samii isaanii buufnee ta dachii isaanii baafna ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Yoonii fi Rabbii keenya subhaanahu wa ta'aalaa akka sodaachuu qabnuutti sodaanne, jiruun teenya guutuun barakaa nuuf arkatti, obboleeyyan kiyya. Kan shanaffaadhaa, al-ijtimaa'u ala al-xa'aam, nyaata nyaannu irratti gartee walitti qabamnee nyaatuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akkuma nuun je'etti, kulu jamii'an aw ashtaata, fakuluu jamii'an aw ashtaata, walitti koottaa nyaadhaa takkaahuu gargar bahallee nyaadhaa, humaa rokkoo hin qabuu je'e. Immoo Nabiin alayhi salaatu wassalaam, kuluu jamii'aa, walitti koottaatii hogga nyaattan khoba khobaan nyaatinaa. Tokkumman nu ajaja, wanni amantiin islaamaa guututti walitti dhufuu keessa barakaa jiraa je'e Nabiin alayhi salaatu wassalaam, yadullaahi ma'al jamaa'a. Harki Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa namni hogga walitti dhufe keessa jiraa jee Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Maal nuun jaa hadiisa kana keessatti? Kuluu jamiicaa, wajjiin nyaadhaa, walaa tafarraquu, gargar hin bahinaa, fa innal barakata, barakaan, fil jamaacah, gartee waliin nyaachuu keessa jira. Gaafa wajji nyaattan, faxa'aamul waaxidi yakfii lithnayni, silaa nyaanni gartee namni tokko kophaa bahee nyaatuutu nama lamaaf gaha je Nabiin aleyhi salaatu wassalaam. Waxa'aamu ithnayni yakfii lithalaasatin aw arba'in, gartee nyaanni silaa namni lama nyaatu yerooniifi wali dhuftan namni sadi takkaahuu namni afur nyaataa je Ergamaan Rabbii aleyhi salaatu wassalaam. Wali dhufuun, waan dalaynu keessatti wali naqachuun, gartee walitti mataa qabachuun, akkuma Rabbiin keenya wa'atasimuu bihablillaahi jamii'an walaa tafarraquu, tokko tahaa, haada Rabbii qabadhaatii tokko tahaa, sunis gartee Qur'aanaa fi hadiisa caayaa tana jalatti tokko tahaa jee akkuma nu ajaje, gartee waa hunda keessatti yerooniifi wajjiin hojjanne, mataa wajji wali qabanne, Rabbiin jiruu teenya keessa barakaa nuu godha duba. Ammaan tana aakhiru zamaan jirra, namuu gartee nafsii nafsii, lubbuu tiyya yaa Rabbi na baasi jira beeyte. Tanaatu jiruu teenya keeysatti barakaa dhabamsiise duba obboleeyyan kiyya. Qabxiin biraa attabkiiru fi xalabi rizqi, ganamfachuudha. Namni muslimaa tokko soora barbaaduuf, rizqii barbaaduuf ganamfachuun wantoota gartee jiruu teenya keessa barakaa nuuf arkamsiisanirraayi. Nabiin Rabbii aleyhi salaatu wassalaam buurika li ummatii fii bukuurihaa, ummata kiyyaaf barakaan ni godhame ganama bariisaa isaanii keessa godhame. Yoo waa qu'achuu barbaadde, yoo waa haffazuu barbaadde, yoo gartee soora barbaadachuu, rizqii barbaaduu barbaadde, waa hundaahuu yoo ka barbaaddu taate, barakaa isaa ganama keessa jira duba. Mee lubbuu tiyya anaaf ati wal haa gaafannu. Gartee illaa man rahima Allah, nama Rabbiin rahmata godheef malee, salaata subii booda namni hirriba deebi'a duuba obboleeyyan kiyya. Ganama san keessa immoo Rabbiin ummata Muhammadiif barakaa kaayee nuun ja'a Nabiin alayhi salaatu wassalaam obboleeyyan kiyya. Tanaafuu ganamfachuun wantoota jiruu teenya keessatti barakaa nuuf arkamsiisan irraahi obboleeyyan kiyya. Akkasuma obboleeyyan kiyya, qabxiin biraa ta gartee yerooniifi nuti goone Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jiruu teenya keessa barakaa nuuf kaayu, Attawakkulu ala Allaahi haqqa tawakkulihi. Rabbi irratti irkatiinsa dhugaa, Rabbi irratti irkachuudha duba. Namni Rabbi irra dhugaan irkate Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gartee irkoo dhugaa waan ta'eef Rabbiin galmaan isa gaya duba. Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam law tatawakkaluuna ala Allaahi haqqa tawakkulihi, odoonii fi tokkoon keessan dhuguma Rabbii saniin tawakkula, gartee irkatiinsa dhugaa san yoo ka Rabbi irratti ka irkattan taatan, larazaqakum kamaa yarzuqu xayr, akkuma gartee shimbirroo soorutti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isin sooraa, isin razaqaa. Shimbirroo akkamiin razaqa Rabbiin? Tagduu khimaasan wa taruuxu bixaanaa jee Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Shimbirroon ganama mana isiirraa gizee baatee gartee balaliitu, barartu, garaa qullaadha bararti duba. Wanti isiin ol kaayyattee saniin nyaadha jettu hin jiru duba. Rabbuma irratti irkattee garaa qullaa mana isiitii bakka bulte sanii baatee bararti. Akkasuma isii quuftee, isii garaan isii gartee waa qabuun gama mana isii deebiti ja Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Yoonii fi dhugaa Rabbii saniin irkatiinsa dhugaadhaa Rabbii keessanitti irkattan, Rabbiin akkuma gartee shimbirroo garaa qullaa manaa baatee quuftee deebitu sanitti isin sooraa jee Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Akkana jechuun sababa gartee hin dhiyeeffatin jechuu miti. Asbaaba gartee sababa sirraa eeggamu carraaqqii godhaatuma Rabbii keetirratti irkatiinsa dhugaa san yoo irkatte, wallaahi Rabbiin subhaanahu wa ta'aala si soora duba. Qabxiin biraa gartee wantoota jiruu teenya keessatti barakaa nuuf arkamsiisan irraa as-sidqu fil bay'i wash-shiraa. Bituu fi gurguruu keessatti dhugaa dubbachuudha duba. Dhugaa qabachuun jireenya kee barakaa sii godha. As-sidqu yahdii ilal birr wa innal birra yahdii ilal janna. Gartee dhugaa dubbachuun gama toltuuti. Toltuun immoo gama jannataa si qaceelchiti duba. Jiruu teetillee dhugaa qabachuun ati barakaadha siif arkamsiisa. Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam albayyi'aani fil khiyaari, warri lameen walii gurguru gartee filmaata qabanii filmaata irratti tahanii jiranii. Yeroonii fi gartee bittee gurgurtu san ka bitatulleen ka gurgurus, ka bitatu ofirraa dhiisuu, ka gurgurus gartee lakki hin gurguru jechuu isaan mirga qabanii maa lam yatafarraqaa, hanqa gargar hin bahinitti. Fa in sadaqaa, yoo ka dhugaa dubbatanii, wa bayyanaa. Waan walii bitanii gurguran kana keeysatti dhugaa walitti dubbatanii walii bayaansan, buurika lahumaa fii bay'ihimaa, gartee bitii fi gurgurtii isaanii keeysatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa barakaa isaanii godha. Wa in kadhabaa wa katamaa, yoonifi gartee wali kijibanii waan walii gurguran kana keeysatti wal dhooysanii waa wal shawwadan immoo, Muhiqat barakatu bay'ihimaa, bitii fi gurgurtiin isaanii barakaan jidduu haqamti jee Nabiin aleyhi salaatu wassalaam. Akkana jechuun yooniif fi gartee waa bittus yeroonii fi waa gurgurtus dhuguma saniin osoo waa hin dhooysine osoo hin kijibne yoo ka gurgurtu taate barakaa arkattaa jee duba. Wanti ati gartee kijibdee tirfii irra wayyaa arkatturra ta dhugaa gartee ati himtee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa barakaa itti sii godhetu caala duba. Mee fakkeenyaaf Rabbiin 2,000,000 sii kennee gartee dhukkuba adda addaatiin amuma yoo si mokkore 1,000,000 yoo ammuma deemtee gartee haakima fixxe maal faayidaa qaba duba. Akkasirra 2,000,000 akkasi gartee Rabbiin dhukkuba hojii sii kennurra Rabbiin 1,000,000 ka ati gartee dhugaa dubbattee fidde Atii fayyaa qabuu maatiin tee nagaya sii qabdu fuutee wahuma itti godhachuu qabduu Rabbiin dalaga irra oolfatta 1,000,000 sun hin caalu duba obboleeyyan kiyya santu caala tanaafi bar barakaan wantoota gartee gariin ijaan hin agaratu ati Rabbiitu hanquma qabdu san keessa barakaa sii godha wantoota gartee jiruu teenya barakaa nuu godhan irraa himma obboleeyyan kiyya dhugaa qabachuu Jiruu tee keessa dhugaa filadhu. Nama dhugaa ta'i. Yeroo ammaan tana nuti jirru keessatti yeroo namni gaariin heddummaatee namni dhugaa dubbatu xiqqaate keessa jirra duba. Ka gaariin hundinuu dhugaan dubbatu jechuudha. Akkasii bar. Namni gaariin hundi dhugaan dubbatu nama dhugaatu waa xiqqishu duba. Tanaaf dhugaa qabachuun jiruu tee keessatti akka barakaa arkattu si godha duba obboleeyyan kiyya. Ka biraa immoo as-sadaqa, sadaqaa kennachuudha, waan Rabbiin sii kennerraa kennachuu, waan Rabbiin sitti beekurraa baaftee Rabbiif jecha gartee nama haajameef kennuun sadaqaan wantoota jiruu teenya gartee barakaa itti nuu deebisanirraayi. Nabiin Rabbii aleyhi salaatu wassalaam waa sadiittin kakadhaa je'e. Osuma waa sadi gartee kakachuun ergamaan Rabbii isan feesu ture. Yoo nuu himeew gahaadha. Wahuwa saadiqul masduuq waan taheef, dhuga dubbataa dhugoomfamaa waan taheef, silaa kakachuun Ergamaa Rabbii aleyhi salaatu wassalaam hin feesisu ture. Immoo waan sadeen kan ittiin kakadhaa jee duba gad jabeessuudhaaf. Sadan Nabiin itti kakate keessaa tokko maali ni beeytanii? Maa naqasa maalu abdin min sadaqatin. Qabeenyi gabrichi baasee qabeenya isaatirraa kennatu sadaqatu waa hin irrisu jee Nabiin aleyhi salaatu wassalaam. Akkana jechuun hin irrisu jechuun ta gartee ati irraa sadaqattee si biratti hafte santu caala osoo irraa hin sadaqatin ati bira qabdeetuma gartee teeysuun sanirra santu caala Rabbiin taan keessa barakaa godha ta biraa guddollee fidee bakka sii buusa yudaacaf lakum Rabbiin isiniif dachaa godha jee man dhalladhii yuqridu Allaaha qardan hasanaa fayudaacifahu lahu adcaafan kathiira. Eenyu mee namni Rabbiif waa liqeessu, waa sadaqatee waa kennatu waan qaburraa ka Rabbiin dacha dachaa isaa godhu ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Tanaaf abadan gartee wanti ati sadaqatte hin irrisu ja'a Ergamaan Rabbii aleyhi salaatu wassalaam. Ta biraa Rabbiin gartee irra sii eda'au ta qabdu ta bira si biratti hafte san Rabbiin barakaa keessa sii kaaha. Barakaa akkuma jenne san hedduu qabaattee uraa sitti heddummeessurra Asiin haajaa biraa, asiin haajaa biraa, asiin gartee dhukkuba, asiin gartee haajaa biraa. Yoo uraa sitti baay'ise karaa maallaqni kun itti bahu barakaa hin qabu maallaqni akkasii. Maallaqni gartee ka atilleen irraa baafachaa toltuu ittiin dalagaatuma, haajaa teetillee ittiin bahaatuma, haajaa tirfii hin tahin Rabbiin sirraa qabee santu caala. Barakaan nama kannatuutu beeka duuba obboleeyyan kiyya. Mee laalaa nama gartee qabeenya guddaa qabu yeroo hedduu maal ja'an nuti bar bakka irraa milkooyne beeynaa ja'an duba maaliif ni arkan kennachuu haraaraa itti tahee jira araada itti tahee jira kennachuun isaan biratti hin kennatin yoo jetteen gartee isaan cinqaahu gudduma kannan maaliif akka Rabbiin dachaa godhee isaanii kennu jiruu isaanii keessa waan arkanii jiraniif wantoota gartee Rabbiin jiruu tee barakaa sii godhurraa gartee sadaqachuudha jenne obboleeyyan kiyya. Qabxiin biraa qabxiin jabduun ta biraa immoo silatur rahim. Gartee rahima ofii maxxanfachuudha. Wamaa adraaka marrahim. Zamana kana keessa rahimni waan tahe maaltu si beeksise duba? Rahima maxxanfachuu Rabbiitu subhaanahu wa ta'aalaa nu ajaje. Haqa itti hin qabdu abadan, nama tokko ka fira keetii muruu haqa itti hin qabdu, yoo nama badaa tahellee duba. Haqa Rabbiiti kun. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gaafa dura rahima uumu, rahimni gartee Rabbitti booche ja'an. Ni gaafatte, yaa Rabbii kiyya, gartee isaan jidduun nan godhin, isaan na muruuf taa'anii jennaan, Rabbiin rahimuma dubbisee rahimaan jee, sin jaalachiisu, nama si maxxanfate anaatu maxxanfata, nama si mure immoo anaatu mure jeen Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Rahimaan ja'a beekhi Rabbiin. Rahima ofii maxxanfachuun Rabbiitu si maxxafata jechuudha. Jiruun teetillee akka barakaa arkattu sii godha. Nabiin Rabbii aleyhi salaatu wassalaam, Man ahabba an yubsaxa lahu fii rizqihi, namni jaalate gartee rizqiin isaa haa isaaf ballifamtuu, haa isaa heddummaattuu, namni rizqiin isaa barbaade, wa yunsa'a lahu fii umrihi, umrii isaa keessatti umri dheerina godhaniifi, Rabbiin umrii tee si dheereysuu. Shuf, waa lama jajjabduu ta ilmi namaa gartee abadan isii jaalachurraa hin dulloomne duba. Ilmi namaa ni dullooma, waa lama irraa hin dulloomu jee. Takka maali? Du'a jibbuu. Ta biraa hoo? Jiruu jaalachuu, umrii dheerina jaalachuudhaa jee duba. Waa lama jajjabduu ta ilmi namaa yoo dulloomes, yoo amata 100 tehes, yoo amata 200 tehes numa jaalatu. Rizqiidhaa fi qabeenyaa fi umrii dheerina duba, obboleeyyan kiyya. Waa lama jajjabduu tana wahuma tokko keessa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala kaaye arkattanii nuun jee duba. Umrii dheerinaa fi rizqii bal'oon rahima maxxanfachuu keessa jirti duba. Man ahabba an yubsaxa lahu fii rizqih, namni barbaade gartee Rabbiin rizqii isaa isaa bal'isuu, wa yunsa'a lahu fii umrihi, umrii isaa keessa barakaan akka kaayamu namni barbaade, hii maal godhuu qaba? Falyasil rahimahu, rahima isaa haa maxxanfatu jee duba. Rahima kee maxxanfachuun wantoota Rabbiin jiruu teenya barakaa nuu godhu irraahi duba, obboleeyyan kiyya. Qabxiin biraa, wantoota yeroonifi nuti goone Rabbiin gartee barakaa nuuf godhu jiruu teenya keessatti, kathratu shukri wal hamdi, Rabbii kee galatoonfachuu heddummeessuudha duba. Waan Rabbiin jiruu tee keessa sii tehe xiqqoo fi guddoo osoo hin jenne, nama Rabbiin irra si caalchisu laaltee gartee Rabbii kee subhaanahu wa ta'aalaa galatoonfachuu. Wanti gartee jiruu teenya keessatti akka nuti Rabbii hin galatoonfanne nu godhe, Nabiin Rabbii akka itti deemaa nuun je'etti deemuu dhabuu keenya. Jiruu keessatti Ergamaan Rabbii, yoo amrii duniyaa laaltan nama isinii gadii laalaa. Nama meeqarraa Rabbiin fayyaan si caalchise, dhiisi waan biraa, ija sii kenne, gurra sii kenne, dubbachuu dandeessa, aqlii sii kenne. Meeqa namni gartee shorroqu, ka gartee dhukkubsatee siree gubbaa ciisu, fayyaadhaan Rabbi si caalchise. Meeqa gartee Rabbiin sadarkaa ati amma irra jirtu kana laaliiti, namni ati caaltu ka ala galu meeqaatu jira duba. Yoo gartee bareedinaati, yoo gartee sammuuti ka si caalu, ka Rabbiin gartee qaama irruu godhee uume meeqaatu jira. Ergamaan Rabbii aleyhi salaatu wassalaam, wantoota duniyaa keessatti gartee nama isin caaltan laalaati Rabbii keessan galatoonfadhaa jee duba. Amrii aakhiraa yoo taate, amrii kheyrii keessa wal dorgomuu, gama kheyrii gama Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa wal dorgomuu yoo taate, nama isinii olii laalaati gartee hawwii horadhaa, isinillee gartee dorgomaa, wasaabicuu wasaaricuu ilaa maghfiratin min Rabbikum akkuma Rabbiin jedhu, gama araarama Rabbii keessanii jarjaraa akkuma Rabbiin jedhu san duba, obboleeyyan kiyya. Tanaafuu jiruu teenya keeysatti wanti gartee akka Rabbiinis nurraa jaalatee nuufis dabalu nuu godhu irraa Rabbii keenya galatoonfachuu. La'in shakartum la'aziidannakum, yeroo yoo na galatoonfattan isiniifin dabalaa jee duba. Ahlu shukri hum ahlu ziyaada, warri gartee Rabbii isaanii galatoonfatu yeroo maraahu warra Rabbii biraa daballii qabanii. Yoo na galatoonfattan isiniifin dabalaa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Amrii duniyaa keessatti nama irra caaltu laali, haala amma irra jirtu kana laali, waan Rabbi sii tahe xiqqoo guddoo jidduu laali, Alhamdulillaah je'i duba qalbirraa. Gaafa kana Rabbiin itti sii dabala, barakaa sii kannaahu. Akkasuma immoo ka dhumaa, qabxiin yerooniifi nuti gartee goonee waan kana Rabbiin jiruu teenya barakaa itti nuu deebisurraa, muwaasalatul istighfaar, istighfaara gartee itti fufuu heddummeeysuudha duba, obboleeyyan kiyya. Nabiin Rabbi aleyhi salaatu wassalaam, Man lazima al-istighfaara, namni istighfaara qabatee istighfaara gartee jabeeyse, ja'ala Allaahu lahu min kulli diiqin makhrajaa, gartee cufa gartee rakkoo keeysatti Rabbiin isaaf gartee haala bahiinsaa isaaf mijjeeysa, wa min kulli hammin farajaa, cinqii itti jirtu hundaahuu gartee Rabbiin furmaata isaaf kanna, wa razaqahu min haythu laa yahtasib, bakka inni hin yaanne irraa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isa sooraa je'e. Subhaanallah, laal mee jiruu tee keessatti rakkoo feete yoo si qunnamte haala bahiinsaa Rabbiin sii mijjeessa. Yoo yaanni jabaan akka fadhee si jiraate Rabbiin yaada san sirraa oofa. Yoo gartee rizqii feetes bakka ati hin yaanne irraa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa si razzaqaa jee Ergamaan Rabbii aleyhi salaatu wassalaam. Qabxiilee tana gartee yoo ka itti hojjannu taate Rabbiin jiruu teenya keessa barakaa nuu deebisa. Gartee anaa fi isinis, anis waanin dubbadheen isinis warra waan dhagaye fayyadaman Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nu haa godhu. Wallaahi waan Rabbii jecha si jaaladhuufin qabxiilee tana guuree sii dhaame duba. Atilleen akkumaan gartee siif jaaladhe kana obboleeyyan keetiif jaaladhu, share godhi, gartee addaallu alal kheyri kafaa'ilii jee nabiin aleyhi salaatu wassalaam, namni toltuu takka gartee sababa namaaf tehe akkuma nama toltuu san godheeti. Ani gartee sitti hime waraabee sii dabarse, ati gartee laaftuma share obboleeyyan keetiif godhuun ajrii nu wajjiin gartee wal qixa arkanna duba. Hanquma ati nama biraan geesse share godhi, obboleeyyan keetillee dabarsiifi. Yoo qabxiilee tana itti hojjannu taate Rabbiin jiruu teenya keessa barakaa nuu deebisa. Rabbiin barakaa gartee addunyaa fi aakhiratti nu haa kennu. Jiruu teenya keessatti, maatii teenya keessatti, qabeenya keenya keessatti, fayyaa keenya keessatti, jiruu fi jireenya akka walii galaatti gartee Rabbiin barakaa jiruu teenyatti nuuf haa godhu. Hadaa wasallillahumma wasallama wabaaraka alaa nabiyyinaa Muhammad wa aakhiru da'waanaa anilhamdulillaahi rabbil aalamiin.